Abshiraa kan biyyarraa baatee keetee irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Abshiraa kan biyyarraa baatee keetee irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Biitoo qalbii tiyya keessa bareedduu iftuu magariisa. Waggaa meeqa turus as keessa hin badduuni turtiina keessa. Akkanaa yaadduun na ajjeesa ifirraa qabaatii nageessa. Namni biyya ifii jiraatu dhabullee gammachuu wakkaatu rakkoo teessi waliin qooddatu abshir jechuun sanumaan guumtu. Mana maanukku wanni yaadu anaa biyya ifii qubaatu. Anaa hiriyootaan taphaatu anaa harmeetu dhudhungaatu. Bariisaa hoggaadha ol kaanee salaamtaa wal irra qaraane. Bultee fooltee walii yaafaanne dhukkubsaannaa ni waggaafaanne. Arra jiru jijjiirraanne jireenya keenya san deeboonne. Lafa ijoollummaatti guddaanne kee gammachuutti harkaanne kee namoonni nun dagaanne eessarraa dhufte nuun hin jenne. Achirraa jireenyaaf baane garuummoo isin nurraan baane. Hawwiin teenya osoo dachaane ilmaanii achi guddifanne. Hawwiin teenya osoo dachaane ilmaanii achi barsiifanne. Abshiraa kan biyyarraa baatee keetee irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Abshiraa kan biyyarraa baatee keetee irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Safuu qabna dhalootarraa maqaan nyaatiin abbootarraa. Anduun buusin akka harreetti khayrii dhiisi bakka teesseetti. Nabi Rabbi nuuf himan dura ilmi namaa lamumaa jira. Tokko qulfi khayrii waamaara bakka deemu jaareen migaara. Tokko ammoo fallaadha jira isa baana hamtuu mamaara. Ati kaamilaaliif beera hamtuudha mootoltuu sibiira. Abshiraa kan biyyarraa baatee keetee irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Abshiraa kan biyyarraa baatee keetee irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa Rabbii kee qabaatte. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kannuu jidduun jirre yaabbolaadiin agalammaada wal gaarree. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kannuu jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaabbolaadiin agalammaada wal gaarree. Dhaamsiin fiidee dhufe har'a hawaasaa kee kan biyyaarra. Sheekan fiidaa taatan maatii jaalai dhorkuuf hawaasaarra. Galatoomaa jechumaafiin qaxxaamuree kana maara. Hawaasni hoo kan dhageessan gamtaan sheekan jala yaatan. Osoo akkas ta'uu baataanii maqaa hamaa nu dhaalchiftan. Milkiin diiniif duniyaadhaatiin hin taa'uu baga beeytan. Milkiin diiniif duniyaadhaatiin hin taa'uu baga beeytan. Takka jabduun dhaamsi kooti yoon hin dhiisee na kumaatti. Lammiin toogaaf biyyaa baatan michiin tun maaf isin dhooyti. Naayiroobiirraan dhabe maalee hin dhagaayaa bakka yuuti. Dhukkubni gosummaa hamaan dhala caasee nu jidduutti. Summiin tun booda nu miti naaf filaadhaa dawaasiiti. Akka dhiifnaan ni hammaatti boodammoo kaansara taati. Itti fuudhu dawaasaati quraanaa fi hadiisaati. Itti fuudhu dawaasaati quraanaa fi hadiisaati. Dawaasaati quraanaa fi hadiisaati. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kan jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaa bulaadiin hagalammaata wal gaarree. Warri biyyaa baatan maartii dhaamsaan qaabaa guutummaatti. Tokko taa'uun bakka iyyuutti waajibumaa shari'aati. Garuu daran daran taati qoraan baajjirtaati. Jabeeffadhu hamaa keetii islaamoyinaan hundi keeti. Yaa Naayiroobii arriteetii waadaa guunnee dhufne nuti. Diiniif yaamne maqaa keetii layyoon saahin waan har'aati. Diintu yaame maqaa keetii layyoon saahin waan har'aati. Faana laalladhu sheekkooti hanga diin qabdu kan kooti. Yaa bulaa koona nageesse gaafiin xiyyaatu si geesse. Beeni jaarraa si fageesse biyya ormaa dheete teesse. Beeni jaarraa si fageesse gosummaa immoo siitu geesse. Yaa bulaa hootiif obboolii ati akkaan natti qaali. Jiruus dhiibaa walis dhiibuun annaan taane atis laale. Wal qabaachuu qofa faalli wal qabaadhu rabbi laali. Wal qabaachuu qofa faalli wal qabaadhu rabbi laali. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaarra wal baarree foon firummaa tokko kan jidduun jirre waggaa dheeraa boodaan baaguma wal gaarree. Yaa bulaadiin hagalammaada wal gaarree. Naayiroobiirraan qaba haasaa as dhaabbeetiin ol si baasa. Diinsi haasaa sillee buusa bakka diinii diintu faarsa. Gariif dhuunfaan uumtee jaasa mukaraa qadachaasa. Haala miidhaan qabne keessa sheeka waaliin taatan aarsa. Maqaan jaatanti hafeessiisa jala kuufaa gurratiisa. Aartiif baandiin hin jaaramne warra gaanaa dhufuuf ibsa. Aartiif baandiin hin jaaramne warra dhufaa jiruuf ibsa. Dhufaa jiruuf ibsa. Jalambaa keessa teenye diin baraaruuf waliin. Abbootarraa kan dhageenye diina gaahuu bakka geenye. Deemnu siraa keenye isaan taa'ee isaan teenye. Kufaa arra geenye qaamna humna keenya. Arra geenye har'a teenye. Bakka geenye ilmaan keenyaaf galaa keenye. Nurraan aalam bakka geenye. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaa wal gaarree foonfirummaa tokko fannoo jidduun jirre yaabulaatii wal gaarree. Jalqabaahu diinumaaf jecha wal baarree durumaahu islaamummaa wal baarree foonfirummaa tokko fannoo jidduun jirre waggaa dheeraa dabbaaquma wal gaarree yaabbolaadiin haga lammaada wal gaarree. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hedduu jiru, inshallah. Isinummaan irraa gammannaan baarakallahu fiikum. Kanatti haasuudhaan kutaa fagoo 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 tokko kamiilaan hin dhayin baharritti mars kutaa ajaa'ibaa irraa bakka bu'uudhaan kan sagantaa kana milkeessuudhaaf as nu gidduutti argamu obboleessa keenya Sheekh Shamshuddin min Australia. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekh Abdulaziz fi Sheekh Abdulaziz fi Sheekh Asadoon namallee jalaa guuranii turanii falmatee waan fuudhu fulma fuudhanii inshallah. Dheeraadha addi galtanii. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله خالق الإنسان من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ثم الصلاة والسلام على أفضل من صلى وأناب، وعلى آله وأصحابه أولي النهى والألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutaa addaati kee kutaa miti koontinantiidha malee. Kutaa miti waan kutaarra guddaati ammoo salaamtaan tiyya sirritti naan deebine. Salaamtaa obboleeyyan kiyya na dura jaantana hundarra ta guddooti. Ana malee namni biyya bakka bu'ee dhufe hin jiru sa'a 48 ture. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ahlan wa sahlan ammaan tana gammadeetiin jira yookiin hawaasni nan dhiisu. Gideen achi deebi'e nan dhiisu yoo salaamtaa sirri naan deebifne duba. Itti ta'anii wal ga'anii na eeggatan namni akkasiin jiru amma nu keessa yookiin seentaraa eeggate yookiin masjiidaa eeggate. Ana hawaasaan na eeggate moo biyya guutuun na eeggate. Salaamtaa jedhii naan jaalii deebisaa dhaga'uu barbaadanii assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Amma dhagayaan hin ganda hiyya galaa baarakallahu fiikum. Duba ani hedduun haasa'u uumaa tiyyatti qaamaan na dheera haasawni kiyya gabaabaa. Allahu Akbar! Gabraa fi haasawni gabaabaa bareedaa jedha. Gabra yoo dheerate as dha'uu hin danda'an yoo gabaabbatanii dhawan. Ani gabaabsa duba. Akka nama biyya faranjiitti dhufeetti waan kana laallatu qofaan haasawu. Waan kana dura dabree obboleeyyan kiyya sheekan ulamaa dubbatanii jiran. Awwalli inni nu deemu ibiddaan akka isa gubadhe akka isin hin gubanne qofaan fadha. Ibiddaan an gubadhe akka isin hin gubanneef dhaamsuma sadi qofaan sii qaba dubaan. Dhaamsa kana obboleettii tiyya yoo taate fiinxa fooxaatti guduunfadhu. Yoo obboleessa kiyya taate fiinxa imaamaa teetitti guduunfadhu si fayyada. Dhaamsi dura ka ulamaa Biyya tanaa jira ka deemuu hin barbaanne. Ka deemuu barbaanne ni jiraami? Jiru. Isaaniifin dhaamsa dhaama dura. Maaliifin isaaniin eegale? Isaantu haadhoo. Isaantu usuulaa bu'uura tanaafin isaaniif dhaamsa dhaama. Yaa ulamaa'ii teenya, warreen biyya tanarra dabran, yoo ati kabajaatti goote biyya sani kabajaa argatanii. Jabaadhu, Rabbi kabajaa sitti haa godhu. Namaan barsiisuu dhabe hin je'in. Rasuulli Rabbii gaafa ergamu nama barsiisu argatee hin arganne. Wallah, deemee barbaadate. Akkasuma akkasii miti. Yaa ulamaa'ii teenya, Rabbi kafana isinitti haa hidhu. Waraana dirree waraanaatti ergu jirtanii, waraana kee qaceellotti ittiin dhaamsi kiyya kanuma gabaaba. Dhaamsi lammataa, waraana keenya ka biyya faranjiitti deemu, akkuma siin jee hafiyoo jee manaa feeti walittiin akkasii hin haftuu barsiin beeka. Hafiyoo siin jee ni haftaa hoo hin haftu ni beekaami. Waan si fayyadu si dhaama duba. Waan si fayyadu, yoo ilmii tan osoo fudhatin biyya tanaa deemte, biyyatti illee ba'aa, hawaasa keetitti illee ba'aa, lubbuu teetitti illee ba'aa. Yoo ilmii fudhattee biyya tanaa deemte, hawaasa kee fayyadin, ilmaan kee fayyaddaa hoo. Walayyoo jirraami. Fakkeenya tokkoon isinii godha. Ani ilmii guddoon akkasitti hawaasa itti tajaajilu illee qabu duba. Ammoo ilmaan kiyyaan gaan danda'utti ittiin lafa'u jira. Intala tiyya dhalattee isii gaafa uskuula seentu waggaa 5tti jechuu, manatti waan salaataa turteef, guyyaa dura uskuula deeyte eeysattiin salaataa naan jecharran salaanne. Meenuma dhageeffadhaa qaceellotti. Eeysattiin salaataa naan jennaan, principal kee gaafadhuu jeen, director uskuulaa jechuudha. Gaafadhu, isiitu bakka itti salaatu sii kannaa jeen. Guyyaa lammataa biyyoon deeyteet, abbaan kiyya salaatii naan jee, salaatuun fadhaa jetteen. Wallaahi, ofiisa isii keessaa gabbaatee ati salaati jetteen. Allahu Akbar. Takbiir. Amma nuun laafamoo biyya faranjii laaftu? Ammoo ifi daddabanii Rabbi isaan qaban. Akkasii immoo biyyi faranjii jalloo laa, wallaahi, biyyi faranjii jalloo miti. Ka asii deemee jallate malee. Ka asii deemeetu firiidoo jedhee bade duba. Jabbii ni beektanii, jabbii goorannoo guyyaa dura gabbaate akkam ni butaalti. Nuutu butaale malee biyyi akka biyya faranjiitii keessa gaggeeffachuu dandeessu hin jirtu, wallaahi. Yoo ati 100,000 qabaatte, 100,000 akkasii si kannanii jaarradhu siin jaar. Ifii dadhabnee Rabbiin saqqabnu. Duba biyyoon deemtee akkas jetteeni, hanga isiin uskula san jirtu gizee isaan geesse saan teegeessi hoo salaati jettiin. Uskuula keessaa, wallah, saan teegeessi hoo salaati jettiin. Eega guyyaa sanii gizeen uskula ani fuudhu yookiin haati manaa fuutu, gaafiin xiyyata dura arra zuurii salaattayidha. Rabbiin maal jaa? وأمر أهلك بالصلاة إيش؟ واصطبر عليها. واصطبر jechuun obsi, itti deddeebi jechuun. Akkasuma akkasii guyyaa tokko himtee horraa haftee afirraa dabarseeti kalli hin jiru wanni kanaa, wallah. Ta lammadaa dhaamsi lammadaa irra jira moosaan shan. Lammaffaa. Hayyee, amma maaliin ibsu jira? Jabeenya abbaa manaatii fi haadha manaa Rabbi si haa jabeessu, bikkitti jabaatanii deeman asii Rabbi si haa jabeessu. Asii wasii ishee asii mini asii jabaatanii deemanii, warra jabaatu Rabbi si haa godhu. Amma eegaan dhaamsa nama jabaatee si hime, mee dhaamsa nama laaffatee si himu. Warra kanarraa Rabbi nu godhin. Warra biyya Awurooppaa tana ture, Albeeniyaa natti fakkaata, biyyi isaa madagadhe, maqaan isaa Ramadaani gidee biyya san seenu. Yaa hawaasa keenya, amma nuti generation duraati yookiin kalammadaati biyya faranjiitti. Generationni keenya ka sadaffaatii keessaa bahuudha sodaanna. Nama hedduu na gaafate, arrooytee naan jennee, arrooytaatis hootu jiru. Yoo imaana qabaatte ni arrooytee, yoo imaana qabaachuu baatte ni gurraachofte. Tana hunda nu yaachise. Ramadaanni maqaan isaa naafidee Ramadaana keessa nyaata naafadhe. Ramadaanaan jee ani muslima. Baranis muslimaadhaan jee. Aboo muslima nyaatu dhageenyee jee. Abbaa kiyya muslima nan barsiifne sanii fi keessaa beeknaan jee wallah. Achitti dhalanne yoo isaa bara 3 dhagee. Ana achitti roree ilmaan 4. Ka inni jareeshina tokko diin keessaa bee. نسأل الله العافية يا أبريا. والله إبدا أفان جرا. إبدا هنا يواتي. وان إبدا نتنام ستقبات تبلي بيا فرنجي دقين. أوصيكم بالله بيا فرنجي هندقين يودي دين ربي برد بيا فرنجي هندقين. هندقين والله. يعني في أسيس نجيب ترسكينته بيا فرنجي هندقين يودي ربي برد. درا إلماني سيرك جلدا. إلمان كي برجع تربة برا يوم مري تعلم الأجل نجو. والمري تتيتي وانا كلا تقولوا دي ما كم نوسي جنا نولا. نجيب ولا سبودا. إيه دي دي مامو. يوكي من إلى سنت يوكي سيد الفادريتا. وملا. خنا رانا بيسنا باس. دير ربي برا أكيرو هم دواني نانا أكيتيس أسيتيس دير ربي برا أمير كي دير ربي برا جو ऐसे ये दिलवा. تاريخ की दास दफा इतनी तो शेफ أتوقع كده ساكت أنا بقول مستعمل سوي تسويه خذ كده ساكت تديارته والله ربنا عافيان وعفنه يروي تو الصلاة زوري مسجد صلاة كلا درجة سايني يتقون في البلاد ऐसे जितना के महीना या ज़ूरी सलाना इधी खरा मना गई थी कि नकारे नहीं आती आगे भी तिकल बोलते अंदर तू ही आके गुया राग बेतुमा वानी साहब गुया गुतु चोर अंदर लगे कर माली नांजे हरीरो दिया इधर भी युद्ध बड़े दूंजे छे वाला एक कराने हरीरो दिया इधर भी युद्ध बड़े तोची के रहती माली नांजे हरीरो थे गरम के लिए बातें हायो दिया गुतो सलात शरा मस्जिद सलात आंगे रब्बी नमा वमन वमन यतकिल्लाह يرزق من حيث لا تحتسب خايوت يبدو مسجد صلاة के दुनिया हरकत एक से गावा खान केला मकरा बोदा वाला कर रहे शेरों ने अच्छे से थाते नांगे अल्लाह अकबर वाला थाते नांगे उजीरो के गुरबा सनी वर्रवाने के उजीरो और चरबिन वाफर सलाम तनुआ सिलवतु इतनी दो सलाम दुहे निवा मारे बीमार को के से जनता के ऐसा बोलची अनामाई बरे बड़ा प्रेशर इनडीफ तनानी राबा साहिबा ये तो को उसताला के साथ लगा तुरे गुरबाजी तो को कि यरो मुंद दरगा लाफ तू रते जे जग गुरु कर दो गावा मन गुरबा के जो कुन लाफ तू सासा की दरगा यार देवे राहुल इराउना दी कुल गलती सुनी दे अकेरा से ना हुई वो जीरो बाबा अचिरा बोलर की गावा माने नी लोगों से देवे सलाह देवे था ऐसे देवते ना सलाह दामी देवा के सी निवाजे बिरद की दियाते हैं करत आखिर यूजे है जो फरंगी हुआ अगर सलाह तो कब आपको मालूम नहीं कि कैसे गुर्रत दियाते गुरबार आ गया कभी जी बेवर गुर्रत दियाते सी रजे से ये फरंगी की ऊ ना के सुदेवा इधर ये बोल फिर आएगा इधर बोसने आवे ऑफिसर थी मारे अतिदेव थे दरगाह लेना उबाही तो हमें नहीं ये गाला सलातु बिन देवाजे والله يا سني لوفي दरगाह इराफुके देव सलाते को तुझा अल्लाहु अकबर देवे इराफुके सलाते बक्का देव या ऊपर ये इफिला फते भी ये फरज कदर नफसी कैसा वो भी ये दिया नफसी ना कैसा जराली अगरे ये अब्दुल अजीज ये बीचों सराया रुद्र युद्ध أكيد فيديو جي شركي تكررت دعائي يقول دعائي دائما تقول إذا نبي ربي يتجانا بيه أكوانا نبي ربي هذا ولدي كم ربي نارك يا أمله فضل ربي نارك الله أكبر أكو نبي سونا فيديو بيدين يدوبي ني بوديزه تقول كيزو نبي باتيني سادي فيديو بيدين يدوبي شيخ حسين وزن بدر سديت راجع بابسو ما تيجي سديت تبي يدي رب سيابد آمين نوتي بردو زينكم راكب يتاني بيتي تيجي كله زبيات Waan kaan saniis biyyatu mana duwwaalee qabna kaan kashee xiqqaa hojjetan beektanii saniis mana duwwaalee qabna arshiir biyya teenya ni dhuftanii ammoo matinii sadee bitan malee biyya teenya dhufinaa. Ani maqaan kiyya Shamsuddin Adam magaalaa Meelboorn irraayi wal barnoota gaarii warri duraan na beeytan duraanuu na beeytan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Hawaasa keenya, taariika seenaa teenya qaceellootti ulamaan teenya nu himanii jiran. Nuti ummata biyya dhaqetti kabajaa qabu. Taariika tokko amma Sheekh Abdulaziz naa himan. Warri biyya Habashaa kun kabajaa isaanii waan takka himinaan jedhe. Gaafa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam naannoo Makkaa Kaabaa tana jiru, nabiin mee Bilaal jee gaggaafatee jedhe. Warri akka Umar ibn al-Khattab kun nu haa yaamu jaaniitti kanatti ol goggodhatanii dhadhaabbatanii jedhe. Bilaal keenya kun hedduu tawaadu'a qaba. Namni keenya ilaa ammaa akkasii bara zuhudii fi tawaadu'a isaan bira barbaade dura. Omina jaabillah. Kopha jira kun hojii mee Bilaal jennaani, kunooti yaa ergaa Rabbi jedhanii, kootu Bilaal. Abubakrii fi Umariin dhaabbadhaaf jeeni qonyee isaanii gubbaa dhaabbatee miilaan. Bilaal keenya gurraacha billoo roobee ni beektanii mi? Miilaan gubbaa dhaabbatee asirra qonyee isaanii kanarra dhaabbadhu, Kaaba irratti ol bahi azaani jeen. Wallaahi Bilaal Kaabaa tanarra siitu jabaadha jeen Rabbi biratti. Allahu akbar. Nuti uummata akkasiiti. Taarika ammaa dhege qulfii Madiinaadhaa, qulfii bakka qabrii rasuula keenyaa san namni ilaa irratti harkaa qabu nama biyya teenyaa fidu. Allahu akbar. Madiinatul Munawwara yaa akhi, maal taatan san? Austraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa kanaa oliisi ardal muqaddasaa qulfii namni harkaa qabu eenyu? Nama biyya teenyaa ta'e. Maqaa naa himanne. Dagaddeetiin tu as dhufe malee reefu maqaa fuudheetiin ture, maqumaa warra Jimmaa jiru qofaan. Kanaaf insha Allah sadarkaa keenya kana akka hin balleessine, naamusa keenya kana akka hin balleessine, warra biyya dhaqe hunda tolchu Rabbi isin haa godhu. Ittumaanuu gorsa kute duwwaan. Sagantaa Rabbiin bal'ise tanaaf itti aansuudhaan Ustaad Muhammad Usmaan Jabuutirraa isaa fi saahibni kiyya Nabiil Ahmad sagantaa kanarrattis deeggarsa nu godhanii, yaamina sheekaa kana hin hafnu jedhanii ifiifis tikeeta isaanii muratanii, wacii isaanii hin danda'anii as dhufanii nu keessatti argamantu. Kanaaf Muhammad Usmaan falyatafaddal. Inni warra Naayiroobiitiisi. Abu Zaid. Nan inni warra Paltalk faadha beektu, Paltalk. Sheekh Ashrafaddiini warra sabaataa seenet. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekotiin teenya, ulamaa'iin teenya dhaamsa duniyaa fi akhiraa, akkasumatti illee seenaa biyya tana keessatti jalqaba asaasa da'waa akkamitti akka kaayamee midhaan isaa addunyaa kana irratti intishaara tahee nu himanii jira. Garuu ammoo warra dabre seenaa isaanii dubbanne, teenya hoo akkamitti nuti? Gaafii duraa. Warra amma Naayiroobii jiru, warra addunyaa kana irratti nu ilaalu jiru hundaahu, seenaan teessan akkam taate? Gaafii duraati. Gaafii lammaffaa, yeroo ammaan tanaa addunyaan tun maal irratti xiyyeeffattee jirti? Gaafiin sadaffaa, ulamaa'iin teenya reefuun tana sheekni keenya Dr. Muhammad Hamuddin seenaa ulamaa'ii teenyaa Khaasatan warra afaan kana dubbatu qarni Ibni Hajar irraa eegalee haga ilaa Muhammad Alwallawi haga seenaa isaanii nu himan. Akkana jechuun maal jechuu? Haniinul maadii yookiin kaan afaan Ingiliffaatiin nostalgiaadha. Ummanni keenya akkana ture, ummanni Islaamaa akkana ture, ummanni san waan dabraniin dabranii jiran, obboleen. Tanaafuu nuti hoo seenaan nuti dabarsuu qabnu maali? Qabxii sadii yoo daleeyne, insha Allah biiznillah, seenaa dabarte san haaroyomsinee ammallee seenaa haaraya dalaguu dandeenya jechuudha. Tan duraa maal? Adda ta'u. Arraan tana dooktarri alama guutee jira, tujjaarri alama guutee jira, haafizni alama guutee jira. Who cares haafiza? Who cares injinara? Who cares? Eenyu dantaa sii qaba? Laakiin ammoo yoo adda taate ammoo Islaamaa fi kaafirillee sitti yaadamaa jechuudha. Tanaafuu adda ta'uu danda'u maaliin? Islaamummaa jiraachisuu. Inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Aruuzni keenya Islaaman fakkaatu, sargiin keenya Islaaman fakkaatu, uskuulli keenya Islaaman fakkaatu, muhaadaraan keenya Islaaman fakkaatu. Tanaafuu akkamitti adda taanee Islaamummaan jiraan? Kan dura adda ta'u, injinara yoo taate injinara akkam, barataa yoo taate barataa akkam, barataa Islaamummaa jiraachisu. Ati haga feetellee saayinsistii taatu, dooktara taatu, yoo Islaamummaan jiraachisin faayidaan qabdu. Kan duraa adda ta'u maali? Islaamummaa. وعالم بعلمه لم يعمل معذب قبل عباد الوثن. علمي قراتي أرانتنا، والله ثم والله سنجا وان جنة سين نتون دلمي بخاري قرومت تدلقوا، مسلم قرومي تدلقوا. تنافو أدتهن إسلام ما ni agarra. Arraantana khasheefii fi khasharafii illee aruuzi isaa Islaaman fakkaatu, taaziyaan keenya Islaamummaan fakkaatu. Tanaafuu Islaamummaa haa jirannu. Kaduraati kalammaffaa ammoo waan dandeenyu keeysatti gumaachuu. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Khayrukum anfa'ukum linnaasi. Irra caalaan keessan ka hawaasaaf bu'aa buusu jedhe. Ka qaraasisuu danda'u qaraasisu, ka qabeenya qabu qabeenya isaa baasu. Kun yoom tahanii beeytanii? Yoo aakhiraan fuula keenya dura jiraate. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama akka Abu Jahal eessuma jiraniiti ka akka Abu Bakar radiyallahu anhu tolchanii jechuudha. Kannaa jennaan kannatan, waqtii keessan kannaa jennaan kannatan, qabeenya keessan kannadhaa jennaan kannatan. Maal kajeelan? Aakhiraa kajeelan jechuudha. Kannachuudhaaf, waqtii tee baasuudhaaf aakhiraa if dura kaa'e. Marti keenyaahu Rabbiin samiicun basiir aliimun bizaati suduur. Fuula keenya Facebook irraa fuunee kitaaba irraa keenya oboleen keenya. Abbaan Facebookiidha addunyaa tana qabeenya sii yoo walii qabde 50% nama 8 qofa harka jirti addunyaatu guutuu. Saddeetan san keessaa tokko abbaa Facebookiiti. Tanaafuu obboleen kiyya, aakhiraa nasba as nasba aynayna if dura haa goonu. Obboleen kiyya, Rabbiin nu dhageera, Rabbiin nu arka waan ta'u if dura haa qabnu. Hogguu kana seenaa dalaguu dandeenya jechuudha. Kasadaffaadhaa wal gargaaru. Akkuma agartanitti ummanni keenya ka Soomaalee biyya tana nu waliin dhufe reefuun tana dhagahaa jirra jechuudha. Jaami'aa afur qaban, tahfiiza Quraanaa meeqa qaban. Tanaafuu wanni ummanni kun akkana godhaniif maaliif? Waan wal gargaaraniif jechuudha. Tanaafuu namni yoo waliin gargaare seenaan dalagu, obboleen keenya. Wal gargaaruudhaaf garuu Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam fakkeenya jabaa ture jechuudha. Allahumma ummatii ummatii jechaa ture Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tanaafuu arraan tana ummanni kun wal cinaa dhaabbatee ummaa kanaaf gargaaruu qaba jechuudha. Naayiroobii tana da'waa eegallee, Naayiroobii irraa eegalee biyya biyyatti godaanne, biyya Saawud Afrikaa jedhamtutti markaza jaarree, masgiida jaarree, masgiida tokko, masgiida sadi jaarree jechuudha. Masgiida san jaaruudhaaf, markaza argachuudhaaf yoo waliin gargaarin san godhuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu namni seenaa dalaguu yoo ka barbaadu ta'e wal gargaaruu qabaa. Asirratti isinii dhaabaa. Afaan Faransaayitiin merci à tous, merci Kenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله أكبر، الله أكبر. Merci à tout le monde. Bien écouté ça. Voilà, arrête de bien écouter. ما شاء الله. Itti aansuudhaan sagantaan keenya itti fuftee jirti gaa. Fuula keessa deegaatiin sagantaa oofuu jira. Yoo isin dadhabdan niin gabaabsa. Keessummoota biyya dhiifama jechuun hin danda'amu. Dadhabdanii? Hin dadhabneemi? Inshallah. Leenca tokko ka haatan kun tokko na harka haatan kutee ture. Qabee taa'uu jira shira inshallah. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan Ustaad Ayyub Hassan. Allahu Akbar. Ustaad Ayyub warri didee beeytan isumaa madraka irra dhaabbatutti bar. Akkasiimi nama nashiidaa afaan Oromootillee afaan Arabaatillee Oromeessa jechuudha inshallah. Kanaaf Ustaad Ayyub du'aa isinii godhee, dhaamsa isinii dabarsee, waan takka lama jee akkasitti sagantaa itti aansutti dabra. Akkuma beekamutti gaa waggaa sa'aatii keessa dhufee cinaa dhaabbachuun guyyaa kan qabu. Allahu Akbar. الحمد لله يا واحدا ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Takka lama jennee guyyaa lakkaawwannee, yoomma nuu gahaa jennee wal gaafannee, guyyaa arran tanaa hawwiidhaan eeggannee, caayaa gaaddisa islaamaa jalatti arra wal qunnamne. Alhamdulillaahi, hedduudha gammanne. አንድ ሁለት ብለን ቀናቶቹን ቆጥረን፣ መች ይሆናል ብለን እኛ ተጠያይቀን፣ የዛሬውን ቀን በጉጉት ጠብቀን፣ እነሆ በጋዲሰ ኢስላማ ጫያ ስር፣ ጥላ ስር ዛሬ ተገናኘን። አልሐምዱሊላህ፣ በጣም ደስ አለን። አሐድ ኮት ባይቲቤ አያማች ሄለቅና መች ይኹናል ባይቲቤ እኛም ተሕባበርና ዋቴ ጋዲሰ እስላማ ጫየ ተሀይ ተሳመትና። አልሐምዱሊላህ፣ ፊዝቤ ተስፋየና። አልሐምዱሊላህ፣ ኬንያ nakupenda, asante sana ኬንያ። मैं केन्या बहुत प्यार करता है। केन्या, बहुत शुक्रिया ኬንያ። Waa mahadsantahay ኬንያ፣ በጣም እናመሰግናለን። ኬንያ merci። ኬንያ galatoomi። ኬንያ شكرا። Thank you ኬንያ። We love Kenya very much. We ask Allah to bless Kenya, their, her land, her family. Thank you so much. Galatoomaan isin jechuu barbaada. Saniifuu gaa hawaasa kiyyaa, hedduun isin jaaladha. Arraan tana namoota yeroo hedduu adda fagaanne, hiriyaa abbootii tiyyaa, hiriyaa hawwan kiyyaa, akkasuma obboleeyyan keenya warra wajji nyaanne, wajji dhuyne, warra kutaa takka wajji baranne, isin hundaa hoggaa yeroo dheertuu booda Rabbiin hayyama nu godhee saniifuu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa eega imala dheertuu tana booda Rabbiin kan wal nu garsiise, Rabbiif galanni haa gahuun ja'a. Saniin laakiin dhaabinaan jechuuf deema jeetiin barxiqqo sodaadhe. Jaalala dhugaa waan ja'uun isinii himuu barbaade. Jaalala dhugaa ta kaameeraa duraan baanu beektanii, ta taatoonni hojjetan, kaameeraa duratti taatoonni hojjetanii namaan soban osoo hin ta'in, jaalala dhugaa mi'ooytuu isinii ibsuu deema. Jaalala dhugaa tan hiriyyaan qabne, tan fakkaattuun isii amma hin argamne. Miidheessituu jiru, faaya ilma namaa, gaaddisa milkii, bu'ura namoomaa. Yoo isii dhandhaman hedduu nama tolti, waliif jiraachuu nama hubachiifti. Warra dhugaan arkee jaalala akkanaa, seenaa isaanii mee wal yaadachiifna. Abuubakr Siddiiq gaaf tokko dubbate mudannoo jaalalaa tan isa mudatte. Rabbiin hojii isaa irraa haa jaalatu, goota iimaanaati kan dhugaa dubbatu. Seenaan bifti isii akkana fakkaatti. Obbolummaa dhugaa waan taate ibsiti. Guyyaa tokko dheebuun akkaan najjabaattee, waan dhugan barbaaduuf lubbuun too hawwite. Anaa wajjin jira ergamaan Rabbiiti, nagayaa rahmannii haa bu'u irratti. Geebni tokko dhufee kan qabu aannanii, anaa dheebu jiru hoodho naan ja'ani, sallallahu alaihi wasallam. Geebni tokko dhufee kan qabu aannanii, anaa dheebu jiru hoodho naan ja'ani. Waan dheebuu na baasu gammadee fudhadhee, dhugee dheebuu bahuuf harkatti qabadhe. Lubbuu tiyyaaf dhugee dheebuu bahuu caalaa ergamaa Rabbiitiif hannuutu natti tola. Odoo inni jiruu dhuguun natti hin tolu je'eetiin murteeyse yaada irra caala. Geeba aannanii san yeroon itti hanne, Rasuulli fudhate na harkatti hin dinne, sallallahu alaihi wasallam. Yeroo inni dhuguu aannan geeba keessa, dheebuun na jabaatte dhabamte na keessa. Allahu Akbar. Laagaa tiyya keessa mi'aan aannanii natti dhagayamte, soba kan tahini. Kan dhuge, kan aannan dhuge ergamaa Rabbiiti, akkaan waan an dhugee quufte lubbuun tooti. Hedduu nama tolti jaalalti isaanii tan lubbuu fi caalaa waliif gammadanii. Nuti harka keenyaan dhuynee garaa buunnee, dheebuu nutti jirtu bahuullee dadhabne. Haalli jiruu teenyaa hedduu wal faalleessa, yoonii fi hubatan nama gaddisiisa. Ifaa isaaniirraa mee haa qabsiifannu, nutiis jiruu teenya akka bareeffannu. Tanaan isinii dhaamu barbaade. Dhiifama naa godhaa, xiqqashoo wayumaatu hafe kasiimi. Gaaf tokko namichi tokko Gizee hunda hogguu dalagaa deemu mana ooleetuma hogguu dalagaa deemu jaartiinis assalaamu alaikum aya deemi jedhan. Hogguu dhufuus assalaamu alaikum jeetuma seenaa waan nyaatu dhugu gaafate haasawuu bitamni hin jiru. Amata dheeraa kana wajji dabarsan. Kana jaartiin jetteen guyyaa tokko sa abbaa abaluu ati gizee hunda deeme dhufe deeme dhufee malee xiqqoo takkallee jecha bareedaa naan hin jettu jetteen. Duba akkamiin siin ja'a akkaan akkam siin ja'u barbaaddee jeen. Meelaan jetteen namicha kuduraa gurguru san asumatti jaartii isaatiin yaa burtukaana tiyya yaa mandariina tiyya yaa ililli tiyya jee faarsaa waan gurguruun baanti beekteen. Kaanis nyaata mi'aawaa gurguru yaa halaawaa tiyya yaa mushabbaka tiyya jee faarsaa. Duraan akkam jeetiin si faarsa dalagaan tiyya waan biraati. Ani dalagaan tiyya najjaara akkam akkan siin jedhu feete. Yaa madooshaa mataa kiyya. Yaa musmaara onnee tiyya. Yaa xaawulaa tiyyaa jee faarsa. Amma namichi kun faaruu ni tolche. Saniifuu maaliifii tana jechuu barbaade akka abaluuti akka ollaa buluurra akka mana ifiitti bullaa jechuun gaarii. Nuti muslimaami warra safuu qabuumi akka ollaatti bullamoo akka mana fi bulla. Biyya Keeniyaa jiraannus akkuma mana fi bullamoo akka ollaa bulla. Ameerikaa yoo dhayines akka islaamummaa bullamoo akka ollaatti bulla. Jijjiiramuu qabnu jechuudha. Ati atuma ta'uu qabda. Dhaabu raqiin kan ta'e hafuura baafadhu. Saniifuu maaliifin jannata akka abaluun jedheen jaayoo ja'an wal faarsina ja'anii wal arrabsuuf dhufa. Akka abaluutiin jaayoo ja'an rabbiin gammachiisa ja'anii rabbumaa umufachiisuuf dhufa. Saniifuu inshaallah dhaamsa sheekaa osoo hin dabarsine sheekaa dhaamsa tokko dhadhaame saniifuu osoo dhaamsa sheekaan dabarsine ol kainate achuma taa'e. Baarakallahu fiik. Kursii bareedduu rabbi si haa kennu. Aangoo rabbi si haa kennu. Aangoo rabbi si haa kennu. Kursii tanarraan kainati usee akkasuma. Fuudhee gaafa lammattummaadha waan ol ka'uu qabu beeku. Ilmoo namaa hin dagatin ni jaamuun inni satan. Jeeji.